Jirtu maatii keenya, nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam nuuf jirtu? Nagaa jirtu? Nuti nagaa jirra, galata Waaqayyo. Isinoo akkam jirtu? Jiruun jireenyi isin biratti maal fakkaatti? Nu biratti hunduu nagaadha, galata Waaqayyo. Egaa har'as deebinee dhufnee jirra. Maal seetanii? Baay'ee sagalee guddiseen haasa'u kaasu. Akkuma kaleessa, guyyaa kaleessa gadhiise garuu viidiyoon kan bubbule prank na godhe waa'ee dubartii sana irratti jechuudha. Har'a anillee isumaaf go'uufanii dhufee prank boombii oostu jechuudha. Innaa kanaaf kaasuun amma suuqii jiru jechuudha. Suuqii jiru, ani qursiin hojjedha jedhee kan biraa dhufe, mucaan kiyyallee ka'ee jira, qursiin hojjechaa jira jechuudha. Kun akkuma argitan mataa kiyya shafane. Innaa amma manyitaan jira, akkuma argitan manyitaan jira jechuudha. Kanaaf qursii hojjedheen jira jechuudha. Qursii hojjedheen jira. Qursicha hojjedhe garuu kaasuu qursii akka nama hin hojjenne wannan godhara. Hojjumaan laalla, koottaa hojjumaan laalla. Qursii hojjechaa kan jira garuu jechuudha. Jidduu anan dhufe malee qursii hojjechaa jira. Amma kanaafiyyuu wajjin laalla, koottaa. Kaasuu har'a prank boobbii oostu jechuudha. Ganama waan ta'eef, egaa ganama qursii waan nyaatan hin beektan hundumti keessanuu. Innaa kanaafiyyuu ani immoo iyyuu waan hojjedhe harma kaasuu haa qopheessu, irra wajjin laallaa, koottaa isiniin jira. Manyitaan jira garuu, innaa reefa hirriibaa ka'aa jirra. Kanaaf amma kinoo manyitaadha, gara kushiinaatti deemaa. Kana fakkaata. Kuni manyitaa mucaa keenyati jechuudha. Amma gara kushiinaatti deemaa jira. Akkana mallaa xumaa kanatti qoshaachichite naan jechuu keessan hin oolu. Qursiin kin hojjetamaa jira jechuudha. Lachuu istoofii hojjechaa jira. Kun firfiriidha. Kun immoo iyyuu kan attaanu xiqqichi kun inni akkanumatti allichaa jechuudha. Anqulaalii. Anqulaalii hin beektanii mitiire? Anqulaaliidha isiniin jira. Innaa shaayiinis daffee jira. Kunoo kun aannani. Kun immoo shaayii jechuudha. Innaa duran danfise waan ta'eef, kun aannanii, kun shaayii jechuudha. Mul'atu kanaa keessatti marbaatii baddeertu waan ta'eef. Innaa akkas isin jira. Kaasuu garuu maalan goo barbaade, kun aannani maalan goo barbaade seetanii, kaasuu har'a gudiitti godhu. Wayii, namni natti dhufu kaasuu akkamii goo. Amma kan hojii kan hunda as keessa naqa jechuudha jala. As keessa naqa, kaasuun akka nagarreetti achi keessa naqeetanii maalan godha isaaf akkan hojjenneetitti jechuudha. Barbaree anan kennaaf. Kaasuu maal go'a seetan, barbaree anan kennaaf jechuudha akkan hojjenneetitti. Qursii amma dhiyeessatan isa yaama, kanaaf wajjin turra. Kanaaf kaameraa kiyya ossee kaasuun akka hin agarreetti jechuudha. Kaameraa kiyya nan ossa'a. Kaasuun akka hin agarreetti qursii kanan qopheesse jedhee biddeen qopheessa fi nuti immoo taan nyaanna. Booda nuti qopheessamee maaltu isatti dhaga'ama? Ni lola moo maalidha? Na rukuta moo maaltu itti dhaga'ama? Kanaaf ani garuu hundaa qopheesseen jira. Akkuma isinitti argi, shaayiin illee daffee deebisee, bu'oonnonis aannanis daffiseen jira. Qursii firfirii illee midhaan baqa hojjedheen jira, wanna jiru jechuudha. Daabbonis hin jira. Kanaaf kaasuu immoo kana qopheessaa fi iddoon itti nyaannu kana waan ta'eef, kanaaf iyyuu wajjin turraa isiniin jira, koottaa. Kaasuu wanna jiru wajjumaan laallaa. Kinoo argitanii, biddeen barbaree kana jechuudha. Kan kaasuti qursii kaasuti. Kaasuun haa quufu kaa'ee. Egaa wajjin laallaa isiniin jira. Mee wanni manni jiru laallaa. Kaasuun qaarra maaltu itti agamamee yaa gudii. Mataa kaana godhina laata. Mataa kaana godhina, biddeen isaa kana jechuudha. Inni mul'ata na fakkaate garuu. Shaayiin isin jira. Inoo qopheesseen jira jechuudha. Kaasuu faa yaameetan jira. Seeraan qopheessine garuu muddama muddama waan ta'eef, shaayii fi onnoo bichaa, shaayii fi. Maalidha? Wayinee lapheen na rifatte. Shaayii fi aannan jira. Deebisee biddeen barbareedhaan jechuudha. Akkuma kunoo isinitti agarsiise. Kana jechuudha. Biddeen barbaree jechuun barbareen wadda adda xiqqumatti qicee hin ga'a. Kaza hin jira kaan hojjedhee hin jira garuu akka amma kaameraa kiyya hossee wanna kaasuun jedhu wajjumaan laallaa kaameraa kiyya hossa'ee olitti deemna. Amma mucaa wajjin dhufa waan ta'eef wajjumaan laalla jechuudha. Kana na gubamoo hin callisamoo mee wanna jiru kaameraa kiyya nan soofaa jira. Beekaa goota. Sirraa goota akka. Ma? Barbaree nyaanna qursii? Kootu ka barbaree maali? Taa'e dura. Qaladaa yoo hidhi Maal teechistu? Eessan ta'a? Bishaan harkaa Dhiqadhu koo biratti. Bishaan harkaa. Abbaay'ee. Nyaanya barbaaddan? Nyaanya? Tun kan mucaa kiyyaati. Ati naannoo kana barbaaddan? Maal ilaalina? Kana kaa. Mucaa malakaa ta'e. Maali? Barbaree nyaannee boollamu. Wanna jiru kaa wanna jiru. Barbaree bakka naa deemanii. Eessa deemta? Sila barbaree akkamiin nyaannee oola? Maaltu keessatti maal miti qursii? Nyaata baay'ee. Maadda irratti hin dubbatanii nyaata. Shaayiitu naqu. Shaayii tunadhu miti akkamitti barbaree duwwaa hin nyaanne nama maal jechuudha? Ananitti si gijuu? Alfalin barbaadu nyaadhu tun bara. Ananitti si gijuu? Asoo. Haala nama waan dhabeef nyaanni hin barbaadu. Itti naa gijina. Hin barbaaddu? Maal jechuudha ati qursii maal hojjenne maal hojjenne shiroo akkamitti hojjete? Daa'ima dhugin atillee bakka. Dhugin Nyaatu qabi kaa. Nyaadhu. Qabi. Kaasu. Nyaadhu. Maaf hin nyaanne? Yoo barbaadde qofa. Alfalin stop. Qabi kaasu. Laakki nyaadhu tunti. Nyaadhu. Shaayii anu naqu nyaadhu. Nyaadhu. Argiteemi ati waan gootu laal argiteemi mucaa harka cabacabdaati. Kootu. Kootu taa'e nyaadhu. Nyaachuun barbaada. Hin hojjenne kaa maal godha? Wanna jiruun nyaatan bakka. Kootu shunkurtiin birrii meeqa ta'e? Shunkurtiin kiiloo birrii meeqa? Koo nyaadhu kaasu. Haga jirru Hin argattu. haga jirru nyaanna gaafa Arra agabuu kee oolu. bakka Mee kottu qammasa akkatti ishiin mi'ooftu. Wanta keessa maal ture? Kaasu. Hin gaabbitaa kottu nyaadhu. Uummata kan gaafa gaafa gaafamaa deemee tanan bitadhee nyaadhee dhufe shiroo. Alaa nyaattaa? Alaa nyaadhee bakka alaa nyaadhee. Akkamitti haga ammaa waatii waan Koo nyaadhu. Si dabalu? Kaasu koo nyaadhu. Nyaadhu. Lakki koo. Nyaadhu. Hin deebinii kottu. Ciao. Nagaan oola. Sin dhagee. Maa barbaree ati waxii maa qopheettiin barbaree nama namaa goote. Daa'ima irra jatta akkam jedhe. Biran ga'u. Ittiin tokko ittiin. Itti jedhee. Daa'ima irra jatta akkam. Itti Sirra jedhee. jette baay'ee. Sitti firee. Nyaa ati waan hin nyaanneef kenna jedhe gaa. Waan ta'eef yookaan ol qabu bakka waxii hin jiraanne waxii tumalee barbareetti si jedha ammas deeman jira. Sin gursha ishee. Nan jaalattu moo? Nan Sin jaalattu. jaaladha garuu barbaree nyaachuu waan barbaanneef nan guba. Maal si guba barbaree? Waxii keessatti sin gubu? Waxii fi barbareen tokko miti na gubdi. Lakki kana sitti si gubu waxii keessatti illee ma si guba? Taa'i. Rafkaasiyye. Taa'i gaa. Nyaadhu ishii. Hmm? Garuu isin dabbalu? Ofii nyaata haala gurshuuf ani koo harka nan qaba nan nyaadha. Shaayii ofii ka shaayii nyaatu bakka barbaree erga jibbitee shaayii nyaatu. Hmm? Maal si maal asi balleesse? Abbayyee. Ha? Kinoo aannan hin jira barkeetillee. Atillee gortee moo? Abbaa keetirra gortee? Abbaa keetirra gortee? Ilaaltanii? Abbaarra gortee ilaaltee? Nyaadhu ara kaasuu. Kaasuu akkana hin ta'in bakka. Nyaadhu. Sin gurshe. Nyaadhu bakka nyaadhu nyaadhu. Barbareen kun ittiin nama beektaa shaggaa miti. Biddeen illee guddisii. Haala baay'istee. Eebbi. Hin baay'istee. Haa. Gidde. Biddeen waan guddisaa. Itti naafis si jedha. Hundaafuyyuu laal kaameraa si jala soofaa jala. Kitee. Takkan ta'e soba jedhama malee. Kan kaleechaa sana kan hin gaddaa sana deeffachuu soba. Qoy kan deemin deemin. Karaa uffata kanaan viidiyoo nama raaddaa Waan sana ta'u waan waliin ta'u qopheessin. waan ta'u waan ta'u. Waan ta'u taa'e. Taa'e taa'e excuse me excuse me excuse me. Eh? Kinoo kaameraan as jira ilaachi. Laali. Ilaaluu Laali ilaaluu kaasu. barbaadu. Maal Maal ati jedhee kaleessa maal na goote? Kaleessa malee maal eegalte. jedhee tana waxii kana kanatti biraan kanatti hojjechuu waxii biddeen duwwaa na gursitee tinni jedhee tana na amta na Ishi ilaalama hundaafuu nagaa deemaatti keenya. Ifama ifama. Waxiinis qophaa'ee jira, firfiriinis qophaa'ee jira, waan hundumtuu qophaa'ee jira. Biraan kanatti hojjette jechuudha. Biraankidha. Ayii ishii kana kaasi. Soorii ayii maatii keenya kaameraa naannoo sagalee kaasuun baay'ee hin mul'anne kaameraa irratti baay'ee hin mul'atu. Kanaafiyyuu kaasu nagaa jeen maaltu sitti dhaga'ame? Homaa dubbachuu waan wanni dubbadhu hin jiru. Duraan dursee akkam bultan kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii kaasuu shoo nagaa jirtu nagaadhaan jira galata waaqayyoo gooftaan ulfaatu. Ganama lafti kuni lafti amma irra jiru kuni lafa ganamaati. Uffatuma illee hin jijjiiranne baluun piraankiin godhuudhaaf waan akkanaa kana hojjette haa ta'u homaa miti. Waan dheengadda irratti hojjedhe narratti deebiste natti fakkaata. Baay'ee yaada kaasuun argitanii fuularraa beeksise. Kanaaf Duraa diimaa ammattuu bade. Baay'ee naare barbareedhaan nyaadhu naan jette waxi. Waxiin kan hin jedhu na baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf baay'ee natti dhaga'ame. Isinis immoo baga nagaa fayyaa taatanii yeroo isaa kana nagaadhaan naa eegganis hin jira baga nagaanis bultanii. Yaa'u biraankii isheen irratti hojjette kana immoo biraankii ajaa'ibaati. Hin gatatti yaani dhugaa jechuudha ani waan itti yaadee miti. Kanaaf ani immoo kana lama godhee tanan ishiidhaa deebisa. Haga walitti deebinutti. Kottu gama hin deemini hara kaasuu hin deemini. Inni akkasi maatii keenya dhugaa viidiyoo gara kaasuutti xiqqoo naaf mul'ate na fakkaate kaasuun duwwatti siigee taa'e waan ta'eef kanaaf bakka baay'ee sin jaaladha. Subscribe, like, share nu godhaa, nu guddisaa sinin jenna. Innaa akkasii sin jaalannaa. Chaawu chaawu.